ilmoon hadhaa ajeste mana hidhaa ciisee nyaata yoo ta'e nunis sodaa biraa keessa jirra. Maaliif haadholiin keenya baay'een himataa jiru waan ta'eef murtii irra gahamoo murtii namoota biraatiif illee barumsa ta'u akka gadi baatanii nutti himtan barbaanna. Dabalataan warri haadha asfararra'anii ijoollee biyya Arabaa miknaata godhachuudhaan kan keenya ijoolleen biyya Arabaa waan hundumaadhaan miidhamaa jirra. Waan hundumaadhaan miidhamna. Haadha keenya illee dhabaa jirraa jechuudha haala kanaan. Kan keenya namni nurraa dubbatus hin jiru. Ustaazotattis suma iyyannaa, beektota keenyattis suma iyyannaa. Garuu waa'ee keenya namni gaaf tokko gadi bahee ijoollee biyya Arabaati irraa dubbatu hin jiru. Miknaanni isaas kan keenya kan wallaaltuutii, kan dadhabduutii, kan dullattiiti. Na adaraa keessan ammas wanta jechuu barbaadu haadholii kanaaf gadi bahaatii murtii mucaa kanarratti murtaa'e nu barsiisa. Achuma keessatti hidhaadhaan waggaa 20 waggaa 10 hidhamee gadi ba'aa yoo ta'e namoonni biraas waan kana gochuudhaaf duubatti hin jaanii. Kaleessallee laayivii nama 400 irratti tokko maal jedhe anillee akkasuma haadha koo ajjeessuuf hidhamaattu sin galchee nuun jedheera. Maqaa isaallee shuut godhanneerra, tiiktookii isaallee shuut godhannee biratti qabanneerra. Namoonni baay'eenis ijoolleen baay'eenis kun obboleettiin keenya luudhaan akkuma ageesse obboleessi koo akkasuma haadha koo asfararraa jira. Warri as jiranis haadha kee galeen sii kataattafa bowwaaraan ishii darbadha jedha. Maali jeezaan haadha keenya yaajamaa akkana? Haati keenya akkoo akka Arabaatti nun guddisne. Haati keenya akkoo akka Faranjiitti nun guddisne. Bokkaaf aduun itti roobee, minaan harkaan tumtee, qoraan dugdatti baattee. Maali gurraafuun bareeda? Gurraafuun bareedu. Maali waan nunillee haadha hin qabnu? Sin warri haadha qabdanu maal keessa jirtu? Maal yaaddoo isinitti ta'eera ijoolleen biyya Arabaa? Mana Arabaa keessattuu teessoo obboleessa yoo biyya qabaatte immoo yaaddoon itti jammareera. Miknaansaas ijoolleen 100 keessa 80 yookaan 70 obboleessa biyyarraa qabdi nas fararraamti. Duratti niitii ageenya malee haadha ageenya hin beeknu. Balaan haadhaan moddii dhufe ustaazonnis zim jechuun qabani, beektonni keenyas zim jechuun qabani. Gadi bahaa nurraa dubbadha. Gadi bahaa waa'ee haadha mucaa kanaa dubbadha. Haati ishii kufteen duune, dhukkubsatteen duune. Dheellee ajesee keellee achitti dhiiseen deemne. Kataattafee mana keessatti qabbare. Maali jeezaan haadholii keenyaa kana? Dadhabbiin haadholii keenyaa kana? Maali ijoolleen dhiiraaf koo haadha jaallatte jechuu dhageenya nuun? Ijoolleen dhiiraaf koo haadhaaf duuti jechuu dhageenya malee haadha ajjeeste jechuudha akka dhageenya hin beeknu gurraafi. Kanaafi hammas yoo ta'e beektotiin keenya gadi nuufaa bahani. Irratti nuufaa hojjetamu. Ustaaz Raayyaa Sheek Ibroo ustaasa gurguddaa beektotii baay'ee qabna. Gadi nuufaa bahanii nuufaa dubbatanii ulamoonni keenya. Yoo kanaachi immoo warra soddaatti iyyanna. Warri soddaa waan tokko tuqitu waa soddaatti manneeraa neqaata waa'ee mucaa kanaa miidiyaa gurguddaa irra ga'a. Kanaafuu sinduran dubbannu, sinduran iyyinu, sinduran boonyuu jenneetudha. Sinirraa bareedaa gadi nuu baha. Kanadha aamsiko. Ani waan biraarraa miti. Dhiigni haadha kana, haqqiin haadha kana akkanatti affanamee mucaan shii mana hidhaa taa'ee nyaata nyaachuun qabu. Bakka. Ayyee galatooma abbaa Abdallah yaada gabaabaa nuu kennaati gara waan dubbachuu dhumne jendaan fidee ani miira keessa jira yaadumaayyuu hin qabu. Ayyee egaa kabajamtoota jaallatamtoota keenya wannan isinii dhaamuu barbaadu tokko kaan dhadhaan malqataa kaan dhabaaf rakkata jedhanii nu haadhuma dadhabduu yani bakka waan itti ibsuun dhabe jala keenya uuma dadhabdee deemuu hin dandeenye godhii nuu kenni yaa rabbi jennee dhabne in kafartaa taa'e jennaan afaan qabannee ta'a jenna ulamaan dhaabbadhu nabii keenya du'e dhaabbadha jennaan alayhi salaatu wasalaam waan jennu dhabnee akka jennu dhabnee kufriitti galteettanaan jedhannaan dhaabe taa'araan wanni kun waan callifamee ajandaa ta'e bira darbutuun taane ummanni tiktookii irraa amaanaa kana ammarraa fudhattanii deemtanii
mucaan sun seeratti dhiyaachuu qofa osoo hin taane qabameera jechuu waa tokko nan qabbaneessine. Mootummaan kun mootummaa dubartootaaf kabaja qabudha. Dubbateeras nu agarsiiseera. Dhugaa dubbachuun filama gudu. Gumaan haadha kana bahuu qaba. Gumaa qofatu hin taane an wallaahi mucaan an ilma namaatti garaan jabaadhu garuu mucaa kana mootummaan waan an jedhu dhabe jecha nama dhabarsiisa. Rabbi rahmata ishiidhaaf godhu wanni garaa nama nyaatu jara keenya yaa obbolaa dhugumaan kan siiti dhugumaan gurbaan kun maatsanii dhuma kisii keessa taa'ee bahee moo bakkeedhaa bineensa fuutee guddifatte moo dhuguma ciniinfattee dhuma deesse moo ji'uma sagal garaasii keessa taa'ee bahee moo maraatuudhaan moo dhagahuun barbaadaan isinirraa maatiirraa mucaan kun maraatuudha maraatee jira yoo maraatee mental problemii qabaate rakkoo mataa qabaate yookiin sobaadhuma rakkoo mataa qaba nuun jedhaati kanaan of amansiifna rakkoo mataa qabaa maraatuudha nuun jedhaati nu gowwoomsaa nus kanaan of gowwoomsaa jirra an maraatuu haadhatti jaamu tasfaa'uun jennaan gurbaan tokko maraatuudha. Haati dadhabduu rakkattuu wayiiti. Namumatu waa kenneefee naan jiraatti. Galee yoo barbaade barri irra bulaa yoo barbaade barri itti tumaa guyyaa tokko isaa haadha kanaarratti yeroo arge hammatu malee waan rabbiin ija kootiin na agarsiise ija namaas rabbitu qaba miti. Isaa haadha ofitti qabuun arga garaan na gubata malee wallaahi isaa haadha rukutuu argee hin beeku. Kanaaf garaan nu gubatee jira. Sitirii wayiin jiru afaan biraatiin dubbadha amaariffaanis dubbadha jalluula sirriitti amaariffa beektan viidiyoo irratti nu hojjedha. Mucaan kun inuma firri abbaa yookiin maraataan akkasaa tokko akka dhiqqa mucaa kana waasii ta'anii nutti gadhiisisanii nagaa miti mana hakimii maraatuu galuu qaba jedhanii nu kan baanne sodaata. Kun dhabama ta'uu qaba biyya duniyaa kanarra. Kan inni biyya duniyaa kanarraa dhabama ta'u yoo dhiibbaa goone namani haadha ajjeese لا حول ولا قوة إلا بالله إنا لله وإنا إليه راجعون. أفاني نؤاسون ما نبها. بوجلا من تكو بوجلا من تكو ما جت تجلا نمت. يروكا بابا كيساتي أنو قيا. قيا. إفلان إنه القلش من موبي وري مودي ترى القلش برفة جرت إلا قربانكو سيرتنو لا تشوكا بلا بيا برباد يا تو أبا برباد يا تو بكا برباد ترى تو دنتا مبارك متي يورو ما سير بيا كيسا جراته إلا مجاكو سيرتنو لا تشوكا بلا بوجلا من كل سادا جيسي لبكا إلكم قوسا دا قوسي مالجدا بقى قلي أنس قالوا فني إلين كبتو مالي نمهم قبدو موبي يعني إساء إني تيك تاك ربي كوني هذا كابو أكله جربون مبارك أكله جربون يعني إساء إني تيك تاك ربي بوست قدي يشو كوني جدا مالا قربان كولا أقول أجيسي لا كوني إساء سنتين وني سارة جرا بوستي سارة جرا وانت miseensichi poolisii oromiyaa suni gama poolisii oromiyaatiin haala gabaabaan to'annaa jala yoo inni oole kana fiduun salphaadha. Akkasuma rakkasa taatee haati. Boona dhaga'i kuni diqaalaadha. Mana farshoo keessatti dhalatee haadhallee hin beeku karaa irratti dhalatee
namni mi'aa hadhaa qabu akkana hin jedhu kun waan akkanaa kun argitee dayyuusni akkanaa kun waan argitee mana farshoo keessatti dhalate waan irraalee dubbatanii binti kun sareen ajjeefamuu qaban kunneen hundinuu. Wallahi billahi tillahi jara keenya warra haadha hin qabne tokko warra haadha beeka jechuudha. Nama eegee dadhabe an guddaan kun haadha koo eegee dadhabe akka waa siin deebitutti dogoggoruu wayitiin abdiin murre akka waan siin deebitu jennaan kafarte naan jedhan guyyaan eeggataa jira jedha gudha. Meemu footoo san keessaan naa ergi namicha san. Si erga kuno akkamittiin anu ajjeesu man deema jedhan. Kaleessaatiin jirtu namni biraallee akkasuma mubee siin erga akkasuma namni biraallee kaleessa haadha koo ajjeesuuf anis akkasii jedhee kan biraallee natti ergameera. Luulaaf illee kaleessa laayeen gadda laayivii irratti tokkollee akkasuma cannaqamtee boossee himatte warroota kanallee isinitti ergina keessa. Ambar kana ajaa'iba ijoolleen biyya arabaa jiranii yoo waan ansiin jedhe kan goone taate ibin nama fiizaa irraa dalaysiifamee Duubaa hin jirutu galee haadha fi ajjeesaa warra jedhu jira nama dhiira ta'e jechuun ijoolleen dhiiraa biyya keessaa waan ansiin jedhe isa yoo kan goone taate duniyaan ta'e haadhatee qaltee beekii jedhe nama akkana as fararra jira nama tokko lama miti baay'ee kennaa fi haliimaan asirra bahuun isaanii imimmaan nama hedduu fideetiniin dhufaa jira. Ijoolleen warri biyyarraa akka jedhanii isin as fararraa isin sodaachisaa jiran anatti munaatti mubeetti ergaa keessan ammallee hedduudha nama tokko lama miti. Akkasi gaa. Maal keessa akka jiru hin beeku ani. Akkas ta'e zamanul aakirii hangara kootiin qiyaamaan ga'eera. Waada nu argine mallattoo nabii keenya alayhi salaatu salaam nu dhaaman danuu argineerra jiraanne mallattoo qiyaamaati. Mallattoo qiyaamaati.